بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله نبرنوتا في كتاب تجويد المصور mata duree waa'ee maddiiwwan irra jirra. Egaa maddii jalqabnee waa'ee maddiitii fi akkaataa maddiitii fi hangam akka tahu hundasaa ilaallee turre jechuudha. Akkasuma maddu xabi'iyyi illee ilaallee turre jechuudha. Maddii bakka lama baafne. Madduu bakkuma lamatti. Tokkoffaa asliyyi far'iyyi. Isa asliyyiidha eda ilaalleerru maddu xabi'iyyi jechuudha. Inni hadhaa immoo maddul far'iyyiidha jechuu kan barannu insha Allahu ta'ala. Sanirraa maddul far'iyyi irraa inni tokko hadhaa maddul badal. Maddul badali. Maddul badal jechuun huwa inni kullu hamzin mamduudin dhufa hamzaa dheereffamaa taheeti. Wahuwa inni haalatun khaassatun haala khophxeeffamaa ta'e khophaa bahaa tahe min axxabi'iyyi maddu xabi'iyyii dhumarraa tahee. Wayumaddu ni dheereffama bimiqdaari harakatayn likkii harakaa lamaadhaa jechu. Mulhaqa yookaahu warra maddu xabiyyii akka maddu xabiyyiitti dhaqqabsiifamurraahi garee maddu xabiyyii keessatti lakkoofnee dabarfanne jechu maddul badal ciwadii fi silaa sughraa jenne. Inni cufa hamzaa mamduudin dheereffamaa taheeti. Wahuwa inni haalatun khaassatun haala kophaa bahaa tahe wahii min axabiyyi maddu xabiyyii dhumarraa ta'ee haala kophaa bahaa tahe wahii qaba. Waan maddu xabiyyi irraa kophaa tahu adda tahu adda isa godhutu jira jechu. Wayumaddu ni dheereffama bimiqdaari harakatayni likkii harakaa lamaa naxwu aamanuu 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 akka jechuu uutuu iimaana akka jechuu. القرآن يراءون الخاطئين والبت رأى وجاءوا آبائي مد بدل جتون فكني إساوان أكسي. وانظر إلى سبب تسميته sababa waamamuu isaa moggaafamuu isaa bilbadal maddul badal jedhamee sababa moggaafamuu isaadha laali fi baxsi qorannaa ijtimaaci hamzatayni hamzaan lamaan walitti qabamuu boqonnaa jedhu keessatti saaniyatuhumaa saakinatun hamzaan lamaan walitti qabamee lammaffaan isaanii sukuuna kan taate safhaa 509tti ilaalladhu jedhe. Safhaa 509tti ilaalladhu jedhe. Safhaa 509 ganaa dhufuu taa'a jechu. Waan ganaa dhufuu taa'u. Hayi ammasittoo maal jedharee? Maaliif? Wanni maddal badal maaltu walirraa badal ta'uu jira? Gadi buti jenneetuma dabarfanna. Hanga sanittoo maal qara maal jennare? Gad deebisi gaa maddul badal bakka ammaatti fakkeenya ammaa sanarratti gad deebisi. Fakkeenyaaf aamanuu jecha tokko qofan isinii ibsa. Hundi isaatu akkasuma. Aamanuu gaafa jenne asliin aamanuu jedhu kuni a'manuudha. Asliin jecha kanaa aamanuu ka jedhu kun a'manuudha. Hamzaa lamatu bakka sana jira ture. A'manuu. Hamzaa lama kun dubbatuun ni ulfaata jedhanee hamzaa isii lammaffaa hamzaan isiin lammaffaan silaa maali? Aamanuu isa jedhu kana a'manuu ta'a miti. Hamzaa isii sukuuna isii lammaffaa suknaa sana maal godhaa jedhan? Aliifatti jijjiiraa jedhan. Akka dubbachuudhaaf laafuuf aamanuu ta'e. Kanaafuu maddul badal jechuun maddii walirraa bakka bu'aa jechuun. Aliifatu hamzaa sukuunarraa bakka bu'e waan ta'eef maddul badal jedhamee jechuudha. Hanga achi geenyetti jedhu. Haya olbut sadaffaan maddul ciwad maddul ciwadi huwa inni التعويض bakka dhaabuudha bakka buusuudha عن تنوين النصب تنوين nasbarraa tanwiina dhaabamaa ta'erraa bakka bu'uudha. Tanwiina nasbaarraa bakka bu'uu. Haalata alwaqfi haala dhaabiinsarratti bi'alifin alifaan tanwiina nasbaa taaterraa bakka buusuudha. Tumaddu ni dheereffamti bimiqdaari harakatayni likkii harakaa lamaanii ويلحق بالطبيعي مد الطبيعي dhumatti dhaqqabsiifama kunis. نحو عليما عليما isa silaa jennu yuuqafu calayhaa isii irratti ni dhaabama caliimaa jedhamee jechu caliimaa caliimaa tanwiina nasbaa jechuun maal tanwiina nasba nasbiinii fi fathaa isa jedhamu nasbiidhumaa fi fathii mallattoo rafiidii fi iraabaatii fi mallattoo intinii waa'ee nahwiiti. Sanarraa bakkan bakka bu'e jechu ahadaa isa jedhu ahadaa jecha jedhu fakkeenyaaf yuuqafu calayhaa isii irratti ni dhaabama ahadan isilaa jedhu tanwiina nasbaa jechuun tanwiina fathataynii jechuu kan khafdii hin ta'in yookaahu tanwiina kasraa hin ta'in tanwiina nasbarraa tanwiina fathaa taatee argamtirraa aliif bakka bu'uu jechuun gabaabinumatti. Tanwiina fathaa taatee argamtirraa aliif bakka bu'uu jechuu. Haashi. Yuuqafu calayhaa isii irratti ni dhaabama ahadan isa silaa jedhu sana ahadaa jenne. Maa'an isa jedhu yuuqafu calayhaa asirra ni dhaabama maa'a. Du'aa'an isa jennu yuuqafu calayhaa isii irratti ni dhaabatama ni dhaabama du'aa'a maaltu irraa bakka bu'u jira ree du'aa'an jecha jedhu kanarratti isin ibsa. Du'aa'an yeroo jennu tanwiinatu jira. Tanwiinatu jira miti gaafa du'aa'an jennu sun tanwiinatu jira. Yeroo dhaabnu hoo maal goonee dhaabna ree? Du'aa'a tanwiinattii sana maal godhuu jirra? Aliifatti jijjiiruu jirra jechuudha. Fathataynii sana aliifatti jijjiiruu jirra. Aliifaan irraa bakka buusaarra. Aliifatu tanwiina irraa bakka bu'u jira. Maddul badal keessatti aliifatu hamzaa sukuuna irraa bakka bu'een badal jedhame. Ciwad jechuun badal bakka bu'aadhuma hiikkaan isaa. Laakiin tan badal keessatti hamzaa sukuuna irraa aliif bakka bu'e. Maddul ciwad keessatti hoo aliifatu fathataynii yookaan hoo sukuuna fathataynii irraa tanwiina irraa bakka bu'ee jechuudha. Tanbiih jedhe hubadhu. Laa yucawwadu an tanwiini nasbi bi'alifin. Bakka hundatti miti tanwiina gaafa jennu kan ammoo. Laa yucawwadu bakkan buufamu bakkan dhaabamu. An tanwiini nasbi tanwiina nasbaarraa bi'alifin alifaan bakka bu'uu hin danda'u. Idaa kaana wayta ta'e tanwiinni calaa haa'i ta'niisin haa'ii ta'niisaa irratti haa'ii ta'niisaa irratti gaafa argame. Bal yuxdafu tanwiinu tanwiinni ni darbama wayuuqafu ni dhaabama calaa haa'i ta'niisi haa'ii ta'niisaa sanarratti bisukuuni sukuunaan. Naxwu washajaratan isa silaa jennu yuuqafu calayhaa isii irratti ni dhaabama washajara sigalee tanwiina achii ganneetuma haa'ii irratti dhaabna washajara jenna malee washajarataa hin jennu washajara jenna. Jannatan isa jennu yuuqafu calaa isii irratti ni dhaabama janna janna jedhama jechuudha. Tanbiih hubachiisa lammaffaa. Taqifu alcarabu arabni ni dhaabbatti calaa maa'an jecha jedhu irratti. Maa'a jettee dhaabbatti. Bi'alifin alifaan ba'da alhamzati hamzaa boodaan. Walaakinnahum garuu isaan laa yaktubuunahaa isii hin barreessan. Laa yaktubuunahaa isii hin barreessan. Alifa san. Li'annahum isaan isaantu laa yajmacuuna walitti hin qabanu fil khaxxi barreeffama keeysatti walitti hin qabanu bayna alifayni mutajaawiratayni yedduu alifa lamaa kan walitti ollaa taatee walitti hin qabamu. وكذلك كما كان يقفون ندابة على كل شوف ما شابه ذلك وان كان فكاته الرد نحو إن شاء سجن يوقف عليها إن شاء. وهذا المد مد كني من قبيل مد العوض هرياد مد العوض وليس مد بدل مد بدل متي لأن ألفه عارضة أليف إسا كانت عارضة مالي عارضة تنقيا كيسا بسبب الوقف سبب وقفيتيف. وكذلك أكما كان الوقف آب على نحو شيئا سجدوا شيئا جنة الرت آبنا جدا أكثي أسر التراون. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.